Micoo sana, micoo kunuu har'a irsasiitti alaasuu saniin tokkosii. Atin immoo deebisi, bakkatti naa deebisi naan jette. Yaa jara keenya, argitanii? Saaxinii keessaa kafana akkuma jiruun, akkuma jiru kanaan buqqistee fiddeen amma meeshaa na gargaarta gaa inni isaan nyaatanii see waaqtanii tuskii na gargaarta naan jette. Maal nama raadheen anatti itti haasa'e ersatiititti. Ani waan itti haasa'e ersatti, ani haasofne ersatti ilaali. Ani nagaa nan beeka waan ta'eef waan har'a oluma kaadhita fooqirra illee jiraatte namitti itti hima malee. Itti amma kafana kana mi'aan amma aggaa keessanitti waan isiin hangetti ba'ulattiin tokko isaallee hangetti qomcee amma sii qoricha sii qota qurquraa. Lakkii qalqal hin jedhin, makiinaa keessatti namitti humatu nu geesse, namitti humtu nu haa fiddu, obsii yaa lamaan tana, obsii bilbila kanaa hin jeen. Itti man didduun gaan man maaliin diddu jee asuma utaalteen namichaan ani telefin silkiin kenna laan tabalaashufne maaliif na irraa geessan jette. Namichi aan dhugaa qabdaniitiin maatitti bilbiluu taatan yekkaachuudhaan nu bilbilee delivery nu fide. Ganama nu bilbila qabannee shir shir jennu namittiin nu agarte. Keetu maxxaa hambassochi nu jette garatti edaaseen. Kaleessa galgala amma kaameraa agartee wasii namichaan naa tolchettuun ani si didee maaliif namicha keetti himtaa jetteeni. Dhugaa Kiristoos, ijoollee Oromoo, ijoollee Tawaadoo argaa. Kana madadee amma ganaa tokkosti arga lafa lafa laala lafa lafa. Ana ha? Yoo waan ta'e itti mutaatu Tigisti na beekti, amala koo ittiin. Tigisti taarfeettiin. Ani ilaal jaarsa sii akkanatti garagaleetu ilaalu warra mataa dooniyaa. Maal naa godha? Akkanumallee garagalee ilaalu ija bitaatiin illee. Baabbaa walaa maanxaa walaa maanxoo walaa qoomxaa. Dantaa kiyyaa miti. Birrii bichaan haa kennu malee. Moonii kee bichaan haa kennu malee. Ani maal isatti nagahee jira? Waan isaanii keessa maaltu na xulluphee? Namittiin teenya amma kana ati xiqqishuma irsasiitti haasofte jennaan hojumaan hajaa si baatti fiddeetuma kana rara sirra lafa gooti quccu. Dhugaa Rabbii. Fooqii bichaa hojii naan jette ture. Kiyya fooqii bichaa ture yoo. Amma gaa gibbiitti gargaari naan jette isiin ammoo isiin gargaari naan jette kafana ijoolleetti. Ani kafana ijoolleetti yaadda daa'imman tiyaa tokkosee saaxinii isaanii keessa kaayee ijoollee wajjin gara barraa. Wajjin aadaa qabdu akka ibsu wajjin haasoftetti namaan tuna fe'e. Maa wajjin haasofte, akka wajjin haasoftetti, akka ibsasii wajjin haasoftetti wajjin danqamu mirga qabdi, namaan tuna galcheen. Ani giiftii ta'u afaan koo luugama cuqqaalladhee kan laal. Luugama cuqqaalladhee kan fata zanaa. Ji'ee hojii koo hojjetadha. Kan na baasee biyya. Hojii kiyyaa fi hiyyummaati. Isiniin jaa, ijoollee Oromoo. Of eeggadhaa. Namittiin tu waan biraa naman gootu haajuma si baatu hojumaan. Ma akkana taataa, ma akkana gootaa yeellam. Kan hundaa gargaaru kana maaltu fixee danda'a? Saaxinii tokko buluu maaltu fixa? Saaxinii namni mee maadaamii tam mee maadaamii saaxinii keessaa kafana gadi guurtee tokko isaa jettu. Mi ergala rukutuuf seeratu gaafata. Yoo isiin hin barbaadu minaamina jette kana keessa manati nyaata hojjedhu dafi jette. Dafi nyaata hojjette maantee dafi. Sa'aatii tokkotti dhufaa, sa'aatii tokkotti dhufutti sifiraa godhee jette. Kana keessa kafana kan tokko si fixee har'a jette. Kana jalaa na haa baasu gaaboo waaqni warra keenyaa. Gooftaan Kiristoos kana keessaa gadi na haa baasu, nama kee itti makeetuma addaan na haa baasu. Bubbiseen irra haa dabarsu bichaa ni sodaadhe amma kana. Bubbisaa kana jala Rabbi na haa baasu, yaa ijoollee Oromoo, Rabbi na haa eegu. Ani nan beeka gaa. Nan beeka, waa'ee jara kanaa nan beeka. Udunatti himi nan beeka. Inni bashaa naan jette, lakkii tara gaagguun jaanan garaa keetti. Inni bashaa, namichi nama nagaati. Namichi maal namichi kana su'aa, namichi goobasiidha. Namichi waan hundaa namaaf goona naan jette. Kaleessa moo hin gadda kaane kana keessaa, yaa jara keenya, namni hiika namaan jaalanne isuma mincootanan argan. Dhugaa Rabbii daawwannoo qomceen kan taatu miti, Rabbii hojii hin dubbatan. An duraan gisee isin qomcee maali jettan ishin jaa Rabbi. Amma maannaan gadi seetan. Amma haati namichaa Taayilaandii akka bakka akimiitii ufte dhukkubee jechuudha namitti. Amma namichi birriin akkanatti argala. Namitti. Dhibamtu san jechuudha, haadha isaa kan akimii galte sanii birrii gara 500 kana 700 kana hin marsanii natti fakkaata. Birrii kana marsanii namitti tanaan yaa marsanii xoosiisii nu haa kennaniin beekuan. Birrii kana 700 moo 800 kana namitti dhukkubu san kan lukti dhukkubdee akimii deemte san bira akkanatti mammarsaniinit karameellaa koshoroo keessa kaa'anii facaasan birrii tana. Birrii tana kan dandeessan bakka barbaadetti guurta. Birriin tuni meeqa meeqa? 10, 5, 5, 20 hin jirtu. Tana bicha 10f 5 gara 400 kana zarazzaranii, gara 500 kana zarazzaranii birrii Dubaay jechuudha. Facaasan. Wanni wajjin karameellaa kana wajjin akka kun gisee sargee fuudhaa goonu sanitti facaasan. Maarree akka san nama yeetan koottaa jedhee yaame. Namittiin illeen marsaniituma nu darbatan isaan argani. Marsanii namittumaan marsaniituma facaasan birrii tana xoosuma hambaa gurranne siyaa taatu, maal goona, hiyyummaa teenyatti na rakkisu. Amma birrii xoosii namitti tana facaasanii jennaan, birrii namitti tana, dhugaa rabbii, birrii namitti tana facaasan tanani isiin kushinaa jirti, koottuu lafaa guurradhuu facaasuuf taan birrii ajeeta yaame gaa nama. Itoophiyaa ajeetan, Itoophiyaa siyaa nyaatu immoo qucuraa. Hoona ani yaamee jiru maarree dawwoofte ijjatti. Harka lamaan lafarra kaatti, harka lamaan lafarra kaatti, birrii shan shan bichaa fuuti. Ani ijja ilaalan laal, birrii 10 10, birrii 10 10 tik tak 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 gootan 200 fudhadhe, 170 qaqqoe. Meinst du? Wohin bist du? روحي عند مارتا. Birrii 200 kana shat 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 gootan lafaa gurradhe. Isii meeqa gurratti hin laaxxoftu, birrii gara uraagee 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 jettee birrii ani 170 gurradhe. Isii meeqa gurratti? Birrii 35. Amma maarree meeqa gurrateen? Ati 10 bichaa gurtee, meeqa gurratte? Nanan hin beeku, haa hin jeen, hin lakkoofne jeen. Uffadhe, amma himachuu didee tan gale. Amma Oromoon kun garaan himatu naan jette, sittin baqa baqa faccammaa eesan jedhumaa zilgee garaa keetti nyaattaa hambaa shaayyetan. Birrii tiya 130, 170 gurradhe lafaayii isii qabadhee gale. Ani galgala kaleessa itti deebinee bakkumsa itti deebinee dhaqnaa namichi sobeetan jarri kun akkanatti taa'u kana maarree isiin hojii kana xap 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 gootan, qoshaashaa kanas lafaa gugguuritan kan gootan. Namichi abbaan manaa birrii 50 anaa kenneet, isii meeqa kennaaf? Birrii 10 kenneef. Na bira jetti, anaa 50 naa kenne, 250 godhadhe, 230. Amma illaa xoftu birruma tanaa itti yaa jara keenya, maaloo birruma tanaa itti marree. Amma ani Oromoon kun kan ta'uu miti naan jette, bilxii naan jedhan. Sammuun kee sammuu warra jawee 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 beektuu nyaa garaa koo Lammaa Magarsaa fa'a, Abii fa'a, warra jawee dhan kolfa garaa keessani. Birrii 35, birrii 45 bichaan arga'e naan jette. Tanaa galata jedhiin jeenani. Tanaa tamasgeen jii kadhadhu, rabbii kan kanaa si qanna'e galatoomi jedhiin jeen galaa keetti. Saffu funaanannee kan xoosii yoon baay'ee kan nu qoluuf kan nu qolu hin beeknu. Namitti jaartii saniin marsanii birrii nuu facaasanii isiniin ja'a jara keenya. Fudhanne garuu basma'aam jenneetuma. Namitti luka ukkubu sanii akkatti uduma arguu marsanii nutuma facaasan. Rakkoo qabaare maali? Hiyyeessi birrii hojii dura qaban lagattuu hin bada. Shat goota fudhadhee isiniin ja'a, amma isii walitti qaqqabadhee ta ijibbaata Dubaayii jechuun ijibbaata isii hoggaa kana bichaan qaba. Khalaas. Waan deebi'ee dhufnee qabna laaxessu sanuu na laaxessu maa si laaxessu naan jettanii, an deebi'ee dhufu biyya sanatti, khalaas. Isa sana bataa no isa sana bataan isa kontiraata kana fixe ani bakka. Namitti nuu kan akkanumatti saaxinii keessa kafana guurtee guurtee tokko sinuun jechuu anattis dabarte, daarii natti dabarte. Tasa minaalbaat akka carraa ta'e mana ijaarradhe silaayi waan soofaan akkas ji'a 6 hojjetan na saaffarsiti je'eeni keessa tuu gara maammadoo kiyyaa itti quxa dhugdu seeni isiniin jedha. Hin deebi'u an, amma takkitti deemee na airport irratti maammadoo koo wajjin waliin marsinee, akkanatti waliin marsinee paaspoortii Itoophiyaa zabaala. Dhugaa rabbii furdadhe. Duraan kiiloo 46, dhugaa rabbii kinoo Kiristoos, duraan kiiloo 46, har'a gisee laalu kiiloo 50. Matarratti rukuta. Kiiloo 50 anaatii gubbaratti kacha. Dhugaa bishaan sin obaasiname fuula koo laalame. Isin mee as laaltu, as laalaa. قولي لي انا، قولي تلفوني ولا يونيكورن. Ammas sifa fidan hanga kanatti bilbilte. Ana hin mama 50 kiiloo hin jeen. Haa fiddu eetan ammas agee irra deebitee. Biyyattii nan galadhee tan amma. Biyyattii noo nan galadhee yoo shiroof shunkurtii kan hunda danda'ee bitee nyaadhu akkanatti eeta. Hamman biyya arabaa kan jiru kan itti muddee itti muddee itti muddee itti muddee itti muddee dilphii ga'ee gala. Gaa rabbii haadha nyaatu. Yoo argitan Dubaay keessatti jechuudha. Bitadha. Tani achitti ciqiin irra dhaaba. Dhugaa rabbii. Duraan kiiloo 46 afuriif jaabicha. Galgalas keessattuu yoo nan kiiloo laalee giseen jiru na yaadda. Addisiin assaabitan ammas kiiloo tokko irraa hir'isa. Ammas haqeet ammas zanamee laalee kiiloo 45 ta'a. Ammas borganama nan bu'a kiiloo 44 ta'a. Akka buttan bu'aa oola guyyaa kana maaloo biin osuma akkatti jedhu yaa'eetuma dhumaa hin jaan. Amma kun akkana laalee jiru ganama urata nan ka'a osoo nyaate utuu hojii hin jammarnaan qursii godhadha. Deebi'ee tan amma immoo hojjedhee tan wala walee waan qophaa'e immoo ol deebi'ee tan ammas dura gaa isaan liqimsa garaa duwwaatti ganama hirriiba akkatti ol jee algaa koo fa'ee warra achuma keessaa fudhatan qixximitti godhatan lixa garaa gabootitti. Achii garaa gabuutti deemee waan akkana algaa afee jee itti deebi'ee tan birriin qabu na si fuudhinii si sin barbaadu birri sin barbaadu. Birrii qabdaa si fuudhaa jaa qaroo hin nyaattaa qoxxammaa. Amma obboroo giseen ka'e kiniin liqimsa garaa duwwaatti achiin booda maalan godha seetan achiin booda gixxin buusan takka xinnuma ammas qursiin godhadha shaayii wajjin. Achii giseen garagalee wala walee qophee akkatti garaa keessaa na boba akka ibiddaa kanatti ammumaan mukuma liqimsi na godha. Amma ol kaa'etan amma immoo deemetan ammas fideetan wanti hojjetan amma siin qubsu bakka amma siin qophu waraanni illee siin qophu amma ittuma guura hamma garaan kofu ittuma guura tan qophaa'ee immoo amma ta'a takka bayyana. Achiin booda nyaadhee giseen qophaa'e immoo amma deebitan waa dhugu kan itti fuddi dhugi dhugi si goo amma nyaattee gisee qophoofte dhugi indoomii kana 2 3 giseen godhe bakka wanta fixa. Nama bobaa garaa keessaa bishaan kan itti mudde duraan biyaan ijji koo kun keessa gurraacha qaqaa fakkaata amma naa deemate galalli isaa ga'u duraani. Kun hin jiru keessi kan koo akka waan cilee dibadheeti. Galalli isaa ga'u naa bayyanataa jira wal naa qabaa jira. Rabbi isinirra naa haa aansu. Taap maal naa godha sheer na godhu YouTube irratti sheer na godhu daalee koo. Kan akkatti laal firii ta'e tan amma mee amma nan daalachaa. Nan daalachaa. Na laalaa mee nan daalachaa. Duraan iji koo kun keessi qarroolee nyaara barroolee qarroolee kun keessi qarroolee tokko. Amma keessamma hin dhaga'u gurrumaan hin dhaga'u. Amma wayi dhugaa duraan mee kun keessi laal gaarree tokko jinni tokko amma laal. Harki koo kunis duraan akkatti na qomaa xa'ee kun akkana giseen jedhan salpha. Amma laa akkana jiru moshee. Gaaf tokko viidiyoo akkanatti hojjennaa harkan kee maal ta'e miskiina naan jechaa turtan. Akkana giseen jedhe viidiyoo hojjedhe. Amma qorichi harkaas laal akka inni namaa godhu. Moshee. Iskileen dabo car. Amma itti muddaa. Maammadoo faaxeen. Faaxeenii mana madaamii jirtu konkolaataan qabdaa meesin fuudha oolle konkolaataan qabu gomma gaarii nan bita na fuuta gomma gaarii wadala harree tokko maal fakkaatti bita na fuuta makiina wannan bituun hin qabu haxuma bajaajii biti naan jetta bajaajii hin qabu wanti asii bitu maali na beektaa ani wadala harree tokko maal fakkaatu siifan bitaa gaarii gomma gaarii tokko maal fakkaatu nan bitaa ati gabanaan teessa ani gabanaan ta'a gomma gaarii binnee timaatimii itti feenee shunkurtii itti feenee galgala walajjiniin yaaphanne sii tola konkolaataan birrii baay'een fidaa siin fuudha. Yaa kee konkolaataa marra goota. Nadaajiin adagaa hin jirtu Itoophiyaa. Yaa gooftaa koo. Nadaaji sun hin jiru. Harree wadala harree tokko yoo bisanne walaa nadaaji, walaa bataaji, walaa baatirii siin hin jiru. Gomma gaarii. Qilleensa itti afuufna. Farda keenya magra itti haammanna. Harree keenya yaa gooftaa qo'annatti siin jee harree. Wadala harree tokko gommaa sii bitaa. Lakki lakki Maammadoo akkanan ta'ini makiinaa nan hin jeeni. Boo makiinaa kana naafxaa maaliin guutta hadaraa kee? Naafxuma beenzila maaliin guutta yaakii? Beenzilli widdiidha Itoophiyaa keessa dhagarreetini horofaa ol eeggataniiti. Wadalli harree walaa nadaaji galatoomi bareeddutu giiftii koo. Wadalli harree walaa nadaajii walaa naafxaa walaa kaattaa. Gomma gaarii tokko kan akkana fakkaate hin binne kan nama 7, 17, 15 nyaatu. Gomma gaarii. Wadala harree lama. 10,000 12,000. Hin binne tokko maddii qoronyaanaa hifati maddii teenyaa harreen nutti dhiifti. Dhuufuu maaksii godhannee halangee qabannee ulee qabannee aniifati. Jechaa yaa uuftu maal rakkatte? Maa itti rakkatte yaa uuftu harreetti? Nama kana asii jornaata hojjetu kana xiqqxiq goonetti gamaa gamanaa timaatimii kana itti feenee finnee. Wayuu lakkii si waya. Haruma si wayuu lakkii haruma nu wayaa gooftaa koo nadaajii gana amma nadaajii orofaa eeggannee birrii nadaajii sanuu hin qabnu 1000 leetira 2 itti qiccamoo leetira 1 asii kaatee Hadaamaa sanuu sin geessitu, Finfinnee sanuu sin geessitu, karaan ani deemu sunuu fagoo'a eessumaan naaqxa yaakee kanaa namannaa harree wadala sii bitee wadala harree bitan mana oolle mana beellaa saarbisii lama nan qaba, saarbisii lama siifan ijaara beellaan qabu xilaata kiyaaf kee billaa naa qalanii hamaa kiyaaf kee billaan qalanii billaa maalin ijaaraan birriin qaba billaa eessaa fideetan ijaara billaan hamaa kiyaaf kee haa qalu. Kanaafuu amma beellaa isitti mana kifilii lama hin qabna, firaashiitti bitannaa algalleen jennu harree wadala hin bitannaa waan naganneen deemnee bilillaa ijaarra wajjiniin wal tasmaammaana. Tasmaammaana maammadoonna tasmaammaa wadalli harree wajjiniin nagannaa jettu quba baas. Quba baas har'a si dhumatte har'a. Daf. Mee natti himi fuulee kiyyaa edan mana kana hojjechuu calqabe bifti na baddee natti himi. Arbuyeeraa kan jedhan tokko dibaa intala hayaa arbuyeeraa kan jedhan tokko quba baasi maammadoon ani wadala harree lafa hin ciifna. Lafuma manumtaa jiraatu lafaa rakatin wanna barbaanne afanneetuma ciifna lafaa. ፍቅር ነው ዋና ፍቅር ነው የአሸናፊ ፍቅር ነው እና amma wanta ati gootuu qabdu warri maammadoon ani konkolaataa mana sarvisii konkolaataa harree akkamitti taa'ame yaakii malee gooftaa koo waan irra raftu hin qabdu waan bira fatte mana hin qabna wadala harree hin bitanna hin naganna galgala waan bu'aa hafta saniin shammatannee daaksifannee galla wajjiniin nyaanna eelee bitannee akii as gori. Konkolaataa maayinasii bita anu ishii mee konkolaataa bitu naafxaa maaliin guuttatta? Galgala ganama maal feeta namni lafarra hin jiru maal fe'uuf taata makiinatti konkolaataatti maal feeta yaakii maal taate? Ani wadala harree sifan bita gomma gaarii sifan bita gamaa gamana gurree oofna siin jee 20,000 hoona si bite harree gomma gaarii 40,000 illee hoona si bite siin ga'u. Akka jee lakkii ani ittiin dhiyoon takka laale lakkii ani konkolaataa biyya alaatii galee harreen oofu ani jarkaanii dugdaan baay'ee biyya alaatii galee jarkaanii waraabitan dugdaan baay'ee kafana miiccachaa ture harreen qabnu katamaa keessa jirra kunooti laal bitadhu narraa si haa tolu kan kitanallee waa'ee kunoo fardaa mitan kan barbaadu harree huu kan jedhu wadara kan maal fakkaatu konkolaataa nafxanya dhabdamoo kaan akkitti fatazanaa jennee wajjin jiraanna. Shiroo qubaan muxachaa, arrabaan muxachaa, raafuu kan itti shaxoodhachaa, qaaraa duubaa itti muddaa. Ani immoo sifan hojjedha. Guyyaa 7 3 keessatti immoo kitifoo unachaa aannan guyyaa saddeetti unattaa buna shinii lama guyyaa sadiitti dhugdaa fatazanaa jettee jiraatta. Ganama kaanitti shinii lama ugneet harree keenya fe'anneet hamma harree furushkaa nu nyaatutti furushkaa hin binnaaf kiiloo afur afur shan shan cidii kana laafifneet amma aggamnaa hamma cidii san furushkaa san harreen keenya nyaatutti immoo ani ati gallee buna shaq goonet ija keessa gisee lama sadi wal unganneet harree keenya fedhanneet wajjiniin gara hojii si ta'a si ammaashaa nan ammaashaa hojii quba baasa ammas si ammaashaa nan ammaashaa hojii ammas. Balaan buuta jee bakka amman ta'uuf hin ta'u. Hin kana obboroo ganama wajjiniin bullaa hin kaanaa waan barbaanne irra rafnee abbaan dhufee mana keenya seenu namaan ol seenaa hin jennu, kottaa buna dhugaa hin jennu, maaftii keenya hin jennu, namaan kottuu buna dhugii, eessuma kottuu, adaadaa seeni, akkoo koo seeni hin jennu. Balbala keenya hin cufanna, ganamaan kaanaa hamma harreen keenya furushkaa nu nyaatu buna hin dhugnaa, gizee lama sadi ija keessa walu ungannaa, harree keenya fe'annee uufuu harree keenyaa ulachaa maaskii godhannee fatazanaa jennee nagadannee nama feenee olii gadi shir shir jennee achi gizee garagalle waan nu barbaachisu gabaa keessa malakkaa barbaanne, farsoo barbaanne, waan barbaanne, qursii barbaanne, shaayii barbaanne shuxu itti godhannee moq jennee galgala moq jennee anifati gaarii gubbaarra teenye chakachakaa gallaa galgala muqqitaadhaan wal jala seenne. Atuu beektaa maal asitti maree kanaaf ta'e. Achiin booda ganama immoo hin kaan ammas dalagaa keenya. Hinqubii hin gallaa, hinqubii keenya hin darbannaa, qub gu'aa deemnaa, ol kaawwachaa deemnaa, hin qusannaa, achiin booda makiinaa sanillee bitanna. Si tasmammaa. Si tasmammaa ammas nan tasmammaa ni yaafachuu. Daabigaa. Har'a Itoophiyaa keessatti makiina bita, bajaajii bitatte akkanuma abjuun ta'e abjootiin. Eessan deemaa kolfaa yaa Rabbi. Amma immoo gara kolfaatti jijjiiramte akka yaada keeti. Yoo sii ta'e keessan na dubbisaa. Warri waa'ee asaaba kana na wayyaa jettan keessan haay akkam nagaa jirtaa lubbuu jaa na dubbisaa. Warri na wajjin jiraachuu barbaaddan. Achumaan immoo waa'ee dubrummaa waa'ee maalii nan gaafattu. Harree nan bita, wadala nan bitaa, gaarii nan bita, akkuma isin jee waan jiru isiniifan gootaa koottaa keessan na dubbisaa. Dafaa. Sina waaxxaa. Makiina bajaajii namichi bajaajii tokko qabu Itoophiyaa keessatti safara an jiru san keessatti ganama obboroo horofaa qabsiisanitti daafxaa ayilaandii takkitti jecha jaajjaa oola namni. Warri immoo harreen haxaanaa fe'ee timaatimii fe'u suni galgala gama naafxa isaanii ijjatu. Furushka itti muddu achiin booda. Gaafii tokko malee xixixixiq birrii 50 50 70 500 600 700 kumaanillee kaffee hin jira. Ati ilmi namaa kun jechuudha, ilmi namaa kun wanti nu hiyyoomseef, wanti duubatti nu hambiseef humnaa ol yaanna. Humnaa ol ani ganan biyya alaatii galee lukkuu nagadaayi. Ani ganan biyya alaatii galee qamishii godhaayi. Ani ganan biyya alaatii galee maammadoo gaxarii heerumaayi. Ani ganan biyya alaatii galee caammaa sinippirii godhaayi. Ani ganan biyya alaatii galee gaarii gamma gaarii oofayi. Ani ganan biyya alaatii galee lafoo deemayi. Ani ganan biyya alaatii galee akkanatti gaa boodduma qotamteetuma uf awwaalaa deemta malee uf kaasaan deemtu. Qabeenya uf duubatti gattee ka uf duraa saffuuchuuf hin kaatin. Waan xiqqarraa kaatee waan guddarraa gad. Darajaa har'a anarraa sirra gahe kana duraan suuqii keessatti waan baay'een nagada. Gadaa faan birrii 100 fidee kan nagatee paaspoortii kana baasee as gahe. Yaakii waan xiqqishurraa kaatee harree kana tuffati nama. Biyya alaatii galeetu harree oofayii. Amma biyya alaatii harree oofuu isitti biyya alaatii galtee madaamiitti dhufee si argamoo, jaarsatiitti dhufee si ilaalamoo, biyya kee keessatti walqixxummaa mirgi hiyyummaa fi durummaan tokko walqixxaatteetuma shirrifteetuma dureessarraa gara hiyyeessatti birrii argatteetuma nagaddee, lukkuu nagaddee, killee nagaddee, waan barbaadde nagaddee jiraachuu maaftii keeti. Maammada'u. Wal yoo gallee ammuma keessa misajjii na barreessi. Ammuma. Lubbiyyee kiyyaanii harruma kana wajjin nagannaa. Wajjirumaan farda oofnu. Farda hin jennu. Fardi ayrabam. Fardi Minilik waan harree yaamameef iyyuu hin beektan. Fardi fi harreen garaagarummaa qaba. Harree waya. Maaliif hojjettan? Harreen dhukkuba baay'ee dandeessi. Harreen ba'aa baay'ee dandeessi. Harreen dhukkubni dha'u. Fardi garaffirraan hafu. Dhukkubarraan hafu. Qonxaayes eega borganama gizeetti bitte har'a. Hajje deemuu hin danda'u. Ijarraan hafu. Wadala harree tuni harree ooftii siin jedhamu budaanu sin agartu. Ijumtu illee sin laattu. Tuni harree ooftii. Tuni maal hojjettii siin jaa, ati harrumteetiin deemte iji takka sin argin bu'aa si argatta harree sanii jechuudha. Farda gizeetiin arraa bitte, qaraaruu bitte, adii bitte yoo garmaamsifte budaa si jalaa qurxitee fardi kee kottaa'ee luka ol dhaabaa qabeenyi kee hunduu qisaasaa gaafumsan irraa eeba deettee haftaati. Yoommoo harree bitattee, gomma gaarii bitattee, akka barbaadetti itti fe'attaa, akka barbaadetti ooftaa, akka barbaadetti hajjettaa, akka barbaadetti turkuttaa, akka barbaadetti itti feetaa. Inni kana si dhageenye wadalli harree. Akkuma maammadoo miidiyaa kanarraa jechuudha. Wadalli harreetii fi maammadoo miidiyaa kanarraa yaw ነው, ያው ነው, ያው ነው, አንድ ነው። Amma maammadoo asirraa oduu arrabsite, waan birrii kan kee nyaatee afaan nama hunu re'ee barbaree qammafte caatii nyaatte, inni haate abbee duratti isin dhaga'u. Inni maammadoo asirra mee micaa amma kiyyaa jedhaniin kan roozii harka nyaate suni, yoo isin amma footoo illee gadi galabbadhee yoo nu boonye, amma inni I don't care isaati miti. Maaliif? Inni gaa biloorii sammuusaa qabamee, bakka birrii irratti qabamee, dubartii irratti qabamee, sammuusaa kana keessa hin jiru. Wadalli harrees akkuma san inni karoorri isaa nyaatetuma dhuunfetuma deemuu qofa malee, namni kun natti baay'isa fe'ii isaa, namni kun ji'a akka fardaasitti mataatiin dhukkubsu. Maammadoon miidiyaa kanarraatii fi wadalli harree tokko, ያው ነው, አንድ ነው። ቁርጥ ነው መናገር ነው። Tokko tokko walitti mudha adii. Maammadoon miidiyaa kanarraa I don't care isaatii miti oduu faaxeen arrabsite. Madaa keessan tuqeeti isi amma arraba yala. Maammadoon amma oduun asirra teenyee ebelu akkana godhee, birrii keenya akkana godhee, birrii keenya nyaatee, haati isaa akkana isaa tottee, roozaan kun afaan saalaa kanallee itti nafne, gongaa muluu buqqiftee, konkaa muluu buqqiftee, asirratti tarreessitee, barreessitee, maqaa isaa akkatti waraqata irratti maxxansitee, numaarree asumaa fuunee feesbuukii share goonee, yuutuubii biraan geenyee, bakka hundaa qixxee biyyaatiin geenyee, sabsabaa baafnee, irratti quba baafnee, harka baafnee, abii biraan geenyee, ijjeefnee kaafnee, Mallas biraan illee geenyee, wanti nun goon hin jiru. Achiin booda maal ta'e? Micaan sun immoo haadha gaarii kana. Kanaaf asiin jedha. Harreen akkuma san waan fette fette hundaa hin baatte. Akkuma san maammaduun asirraati miidiyaa kanarraa I don't care isaatii miti. Oduutiin afuufte, oduuti duute, oduuti waan barbaadetti zarii isaa arrabsite, haadha isaa arrabsite, oduu maxxansite, oduu post goote, oduu mataa isaa gara baqqite, oduu ol qabde. Dantaa isaatii miti, isa as keessaa mi'oofti birrii. Dammadaa mootii lakki yaa'in as keessaa mi'oofti, kan biraat argachuu barbaada. Inni xiiqii sitti fukootu akkana taanaa jedhan. Xiiqii mi'oon tun akkanaan jette fulaalmee viidiyoo isiin hojjette ilaal kootu, xiiqii sitti fu akkana goggoone, share post godhe, nusi footoo yeetta akka goomsee, amma sanirraas gaadii malee elmatee harma guusee biraa deema, inni goggogsee. Isin rakkadhee afaa xeetoo keessan himamee dhumu, sagaleen na duuddee, uman isinii iyya, galgala ganama sagaluman isinii ta'a, sagaluman isinii ta'a du'ee. Dhaqa. Ciao. Wadala harree bitadha. Makiinaa binnettanii utaalina. Hoggaa 7, hoggaa 6 biyyan ala malee hin taane. Wadala harree bitadha, gomma gaarii bitadha, gara biyyaa galaa. Nga, خلاص. Annan gala gara kiyya. Wadala harree bitadheetan galaa. خلاص. Dadhabee ani bakka. Nagaan oola. Gaafa wadala harreetii fi farda bite share isinii waa, post isinii waa isinitti agarsiisa. Okay? Hangasitti nagaan naa turaa. Mataan.